Wayyaa adii yaadii magoodha. Wayyaa adii uffatti. Tole. Akka mareeti. Ana moo ammatti ishee birraa duukaa akkasiin jiraadhatteetti siin agarsiisa moo siin agarsiisa hocii haasaadhaa wayyaa adiin uffatiin jechuun haasaadhaa beenta zarii koo beekta laqamte keessa. Shuma ijoollee koo ijoollee koo shuma maaf dila maaf dila ijoollee hin deemte fuutee. Onnaaf abboonni kaayu maal onnaaf abbo maal gurbaa maal boosisa sossobuu dadhabdeeree. Sossobeera maali ishee birree. Maali nareenatti godhatti buutu ati laqamtee ma wallaalteedha moo ormu keessa deemee fiigee ba'aati. Mekeenaa too godhatti nu buuse Ma ati moo maali maaf joonjoof tareen jonjoonjo. Siyaarame sisokee. Jabaadhu jabaadhu shibiree ko. Na soqoora isaan deema. Jabaadhu. Naalo. Naarame. Naaramaara la guntuta koo jala naaramaa jira. Akkamitti midhaan akkamitti annas annas bitta. Kumar Kumar Enggak situ aduri kertivite. Malin gue ada sih malin malin gue. Even jinde senyo kabji. بس كده واقف بس كده Maal natti ergee kana? Maal natti ergee kana? Dhaamtuun kun maal fakkaatti seyyuu? Maal? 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 Dhuguma seen. Kanammaa taa'anii ilaalu. Taa'anii ilaalu. Nasaamti horii koo jiraatti nasaamti gaaf furii warra keenyaa. Maal karaama dubartii na qabee jechuudha miila nana. Qodaa mana keessa jirutu natti hammaata. Taa'ee shan ilaalu. Taa'een ilaalu. Surree jilbarraan cittee abbaatu waraanna ta'e. Niitii abjuudhaan dhuftee abbaatu irraa baqate. Nan shokka ka'ee. Baddeessaa soofte malee qilxuu soofte nagarree qancaraan boosse malee kichuu akka koo nagarre ishee. Dhugumaayi surree jilbarraan dhumte abbaatu waraannata. Niitii abjuudhaan dhuftee abbaatu irraa baqata. Anaan irra deemtee fakkaattus waan baatu jeekartee wittiftus nama leesiin taatu si waliin jiraachuu garaan kaawwitee garuu shibirree koo abjuun taate haftee. Bakkee koo ilaamee waan sitti himu Dubbadhu kaasin nagaa. Hoogganaa. Lebee lebe xellee. Maali kun maali maali maali? Maali abjuun akkasi? Maali? Maali ka waan biraa immoo abjoodhu? Maa karaa dubartii natti dhufe? Maali ijoo kana eenyutti ni madhamoo? Tu abjuun koo immoo abjuu ta'e yoo? Tu abjuun koo immoo abjuu ta'e yoo? Yaa gooftaa! Yaa abdaari! Kana hiika isaa si beeka. Yookiin nan du'a yookiin nan saamama. Waan waa ammoo jirti. Kamala isaanii immoo dhufanii immoo manaa gannu ari'uudha. Silaa warri karaa goda kanaa afaan kottaaf maalan dubbadhaa miti. Maalan dubbadha. Maalan dubbadha maalan dubbadha. Maalan dubbadha maalan dubbadha isa baranaa waan dubbatan miti. Hin baranaan dubbatamtu. Amma kana hiika isaa tokko kumaan hin wallaalu. Ko homaa bira dhageen akka akkasaatti. Kumaa bira dhaga kumaa beeka. Maali ijoo? Dubartiinuu gosa meeqa ooshee gaashaa moon argu? Sellephee ana gaafa na. Yaa Waaqayyo nagaan na gashi. Nagaan na baafteetta nagaan na gashi. Hamaa hamtuu narraa qabi. Laga sagal gamatti narraa qabi. Baaqilaa xixxiite dhalaa firiin xiixee narraa qabi. Narraa qabi. Narraa qabi. Bashkad. Nambaji. Bashkadaa miti kun. Yakkum. Nagaadha. Biyya jirtaa maal? Nagaadha. Nagaadha. Akkam? Fayyaadha. Nagaadha. Nagaa maaliin qabaa yaa? Maal ganama Nagaa maaliin bariitiin qaban jedhi nagaa eessa maaliin deemta? qaba? Galgalli edaayi torba. Galgalli edaayi. Galgala farra. Abjuu farra. Dubartii farra tokko argaan ture. Mana kee kana fudhachaa bulteeti galgalan jedha. Jedheen gaddaatii karaa isaan bahe. Maala nuti narra bultee ganama kana dandee deemuu dadhabaa jira miti? Haadha malkituutu. Ee Haadha malkituutu kanneen madama afaan eebbitiin waliin jedhe. Afaanuma ishee ajiisu ko. Ishee dhiise. Tisiimnatti. Ishee dhiise. Daddaabdu. Anuu takka mamoo yaalleetu Dabalii. Dabalii. Tasuma. Dabaliin kottu. Ee Bilillee tokko irratti. hin kaffal. Hin komokkomni isatti. Kottu ammas tokko dubbaan inni itti dabale. Ee ayyaanuma abbaa kee Of siira hin hojjetu. jennee maali gaa addunyaan kun kan keenya taati. Nunoota akka achi dhannee muluu baaqelaa tokko nu kennanii isa albaafnee Ee gaafa kennanii nu kennan galee sana yeroo galle akkaataatti galle saagala. Haa ta'u gaamee gaariitti ga'een deebi'a. Wal agarra. Tole. Milkaa'e. Manuma keetti wal agarra. Tole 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 Akka tole. ta'u. Lama sadii jenna. Gaariitti. Haa ta'u haa ta'u. Eeyyee. Bishaanitti. Abijit. Bashkar. Nampat. Gaarii oolte. Akkam? Nagaadha. Gaarii oolte. Naguma kuma. Fayyaadha. Akkam? Maali ganamaan eessatti imalaa jirta? Maali Abijiga nagaa maaliin qabaanii? Nagaa maaf hin bitattu ree? Siif hin naatu. Nagaa kan jaba bituutti ga'ee jaati. Barana bitamuu jalqabeera. Ani waan ati dubbattu sin beekan. Mee gara godinaa nama nagadu jira? Maali inni batteetii atu barbaadan? Safuu safuu nagaa isa kana namaa kennan oolee dhimma cimaa tokkoof hin deemaa jira. Eessa immoo? Amma edani abjuu farra tokko ilaalaa bulu. Abjuu farraa? Ee abjuu farra. Kan abjuun korraan gooru abjuun qorraan gooru. Gorruuree sirraati. Silaa gorruuree. Ani mati. Kaab jodhenneen hin taaga yoo dubartii dhalatee dubartii dhalate. Dhiira fuudha yoo ta'e dhiira fuudha. Dhuma fuudha. Naannoo kana Maal waa cimaa jiraam. Hiika isaan attaa himuu afaan tokkicha dhiini lama tuni ganda abbaa beekaa dhaquuni kuma argilaa sitta. Kuma arginyamu. Kuma arginaani lakki manni abbaa beekaa gaara gubbaadha. Abbaa gulummoo bira dhaqii naan jennaan abbaa gulummoo bira dhaquuf hin deema amma duuba kana. Manni abbaa gulummoo illee kunoo olaa ulaa mana akkas baasanii itti baasudha. Yoona kana mana jala taa'ee naxalaa isaa baafatee fo'aa jira. Suuruma xanee siin baasanii naan itti si baasan. Maal dubartii tokko nagaa na dhowwu abjuudha. Maal? Karaa mana lakkaa'uudha. Sellemelleema tokko akka isheen taatu hin beeku. Maali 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 bashqata? Duuba ashkataa. Isa isin jibbitanitu abjuudhaan isinitti dhufe isa isin guyyaa jibbitan. Halkanii keessa jibbee malee dubartii duriinuu dureen dubartii beekta. Maali beeka beeka amma argaa jiraan bashqata maali maali. Amma dhimma isheen. Amma maal isinii wayyare? Amma ofii koyyuu jireenya. Atoo dubartii kana hin jaallattu. Jireenyi mi'aayeera. Maal godhiifanii dubartii ofitti fuudhee makaraa meeqa argadhanii irraa baqadde isaan yoo taa'eette gooftaa ol ka'u. Yoo tasiin deemetti achiin deemu. Maal eessa dhaqeen eessa ciisan? Irraa mana malee isaan akkas miti laa ishee. Lakki maalu ramacii ramacii nadheensi anaan ramacii. Maali bashoodha otuu fuutee si wayyaa. Otuu ofummaa kee kana jiraachuu kerroo. Sila abjuun agartu sila. Akka hidhe teessootu du'aa dhuufaa innaa yoo bobo kenniisaa. Teessoo akkas jedhee. Maali teessoo teessoo nama cimaadhaam. Dubbiin gashiitu. Danda'amtu haaree. Kana booddee fuudhaaree ammanii dhugum. Fuudhe ani moo ani numa si fuusisa bashi ati fuutee naa moo bashqada. Haa ta'u angoo ati fuuteettaa jaarsi. Ani moo maali bashqada anoo kana maali. Odaa wal fakkaatu wal bira kan kaawwee nyaati si fuuni. Nam fuudhaa wali guyyaa tokko gaafa hin fuudhu si waamala. Ofii ammaan fuune malee mucaan tokko ollaa keenyaa si fakkaata. Si fakkaata qulqulluutii kee lafa deemu. Innaan mucaa bijigaa miti kun inni bijigaa naadha mana isaa fide si galaafatu dhiisinaan jennaan Maqaan balleessu maali yoomi ana beektanii maal qaba maal osoo fuudhii immoo akkamitti Anaaf si dhowwu Maal wal beekna Safuudha waa hundi. Garan deemtu gaa. Akeenyi mee jaarsa kanatti himadheeni. Na irraanfadhu. Egaa bashqada. Si arganii ilma koo irraanfadhu. Yoo madiddeesi abjuumaan si ibsi fuusinna. Haa ta'e egaa gaariitti tole tole. Haa ishii. Yeejoo! Nagaa ooltanii! Akkam jirtu? Nagaa Waaqayyoo fagalatu abbaan gulummoo faa gara manaatii laa? Ahaa. Abbaa gulummoo! Yoo abbaa gulummoo! Abiit. Nagaa jirtu? Fayyaa keessanii? Fayyaa keessanii? Attam jirtu? Nagaa waaqii fagalatu nagaa jirtu? Nagaa waaqoo fagalatu. Nagaa keessanii? Nagaadha nooraa ka. Loonoraa loonoraa nagaa jirtu. Fayyaa keessanii. Akkam jirtu? Nagaa keessanii. Maaliif baakoo? Erga wal agarree barri isaa bararraati. Maali eessaan biyya keenya dhuftanii taa'a ka. Eessi yaa ta'u. Taa'a. Sonomayyuu bishaan fakkaattu. Galata Waaqayyoo. Bishaan fakkaattu. Ee ka nagaadha. Nagaa jirtu. Waaqayyoo galata. Maal kunoo qeeroo safuudha isaa galatu. Ee hundumtuu jira galata isaa maaltu dhibeettanii. Guutuudha. Qoccoo dhaabdaniittu. Jira ee. Kunoo goommanni jira. Jira moo aannan hindaanqoo jira maal. Aannan hindaanqoo. Aannan hindaanqoo jettanii hin elmitu jechuudha. Jira ee. Jira. Eenyutu immoo isinii gaadiya? Dhimma qabdu seenuu garraamiidha. Amalumaan ilmami. Eeka. Mucha meeqa qabdi adaraa waaqni? Baay'eedha seenuu. Maalittu dhuftani? Ayyaana abbaa koo. Akkuma keessan durii taphattu arbayyuu. Biyya keenya maatii nu yaadattani. Akkasuma deemna kunoo dhimma cimaa tokko na qabateetu. Anoo abjuu farra tokko abjoodheen isin bira dhufu. Eeshi. Amma abjuu kootiin dubartiin tokko mana koo dhufte. Ani immoo haadha manaan qabu. Haadha manaan qabu isheenuma abjuchaan immoo haadha manaa kooti. Ijoollee immoo lamaan qabu. Eeshi. Isheenoo dhuftee takka turtee immoo dhuftee ijoollee kana fuutee immoo sokkite ijoollee lamaan midhaanii wajjin fuutee sokkite. Eeshi. Ammoo takka turtee immoo qumaara taphatti. Ani immoo abjuun koo abjuu yaraa seetanii abjuun koo abjuu yaraa miti. Maali kuni malli isaa isinii malan dhabdan isinoo abbaa malaati hiika isaa naa kennaa jedhanii isin bira dhufu. Wallaaltan isin durumaa. Wallaallu. Fuutee tamoo waan isaa namaan galu dubbiin kee kun baay'ee. Isa jedhamanii kan gaaffii natti uume ani hin fuune haadha manaa hin qabu. Hin fuune ani hin fuune. Abjuudhaan immoo fuutee sitti mul'atti iddoo isheen jirtu hin deemti kumaaraa softii siif hin galu. Waan meeqa isa miti kan mataa nadhe. Inni kun baay'ee ulfaataadha ni gaasa kana. Dubartii abjuudhaan arguun gaarummaa baay'ee of keessaa qaba jedhee yaadu. Kuni baay'ee guddaadha ulfaataadha. Isiniin waama kanaa ciiftee utuma ofii keetii itti yaaddee ofii keetii natti tola ture. Maali kana hiika isaa wallaalee isinoo malan dhabdanii maali abbaa gulumoo maali? Kuni mala waan qaba natti fakkaatu waan keessanii fixuu gaarummaan qabdu gaa dubartiin immoo gara fuulduraatti hin hortu ta'a ijoollee waa'ee ijoollee kanarratti xinnoo bidigna jedha malee garuu akkananii si malu bashkada dhumni abjuu keetii immoo maal jettu? Dhumni abjuu kootii namicha tokkotu dhufe isiniif safuudha malee isiniif waaqaaf safuudha. Namicha tokkotu dhufeetu harka qabateetu mana siree lixa. Akkuma naanna'ee hirribarraa ka'e. Kanuma abjuuchi dhummisa. Waa'ee abjuu kanaa isinumti akkuma argitanitti achumatti idduma boqonnaa keessanitti akkuma inni isinitti dhufetti isaanuma fixadhaa. Amma utuu rafee immoo nan fixadhaala. Ta'uu danda'a. Egaa fixachuu dandeessu. Haa ta'u abbaa gulummoo anuu malan isin biraa argadha dheen dhufe. Egaa waaqumti naa gargaaru gaa maalan godhaa miti. Egaa jedhaa gaariitti elaa ishee ana immoo qabadhaa qabadhaa ittiin qabaatinaa. Ishee egaa gaariitti haa ta'u egaa. Maal?